وسلم. عبد الله المباس إبراهيم مرديس يديس ربي سلمان راجالته. قال ابن عباس غرديني إذا حرم الرجل شخص نكارم قد رجلين امرأته وزوجته جارتيزا ليس بشيء من الطلاق قرتي شيء طلاق الراتات قرتي خلقه ومنتاني جارتي وقاف الرتي حرام قد. وقال تعالى ابن عباس جارتي ربي نلتين جي لقد كان لكم نقا قرتي إذنف في رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي محمد كيزته أي قدوة حسنة ندنان قاري نبي محمد كيزته قرتي إذنف تاتو ربين جي نما قرتي ربي خجلوم نما يقدوه بودا خافمو قرتي دقوم سوف قرتي ارقما خيزتي دنان إذنف تاتو دنان بريدو ربي نكنجا هدو ربي ذكروه. أيه ولمسلم مسلم ابن جرا إذا حرم وقارم قري الرجل قربان امرأته جارتيزا وفي الرد فهو يمين كفوجا ما يكفرها كفارتا رباز كفارتا خفوق فباز جدرات ابن عباس قرتي روا مسلم كيز جرا. إذا حرم الرجل قدر فاعله حرم قربان وقا حرام قد امرأته جتون أي زوجته جارتي إسا ليس بشيء من الطلاق ليس انتاني شيء طلاق الراتات انتاني طلاق التلقاهم. وقال تعالى ابن عباس ربي نلته نجي لقد كان لكم رقا إذنيفته نبي محمد كيستي هدنان غارين هدنان بريدون إذنيف تاته أسوة جتون أي قدوة حسنة انصفا. رواه البخاري حديث بخاري داتو ديز. ولمسلم مسلم ابن جرى ابن عباس مرة فوده إذا حرم الرجل قربان حرام قد امرأته عليه جتون أفرت جارتي إسا أفرت حرام قد فهو يمين خخود ملي طلاق آمت يكفرها كفارتا ربازا كفارتا تم كفارتا خخودا بل هو يمين كأن يقول لها أنت حرام علي أتنرت حرام هرياتي يا حلال أكنجا أتنرت حرام أنت علي حرام وحلال لصديقي جيزا إن قبضني برودا انجرو ها أغاز جابلوني في يخدر أكا كم جتشودات جنان أنت حرام علي أنت حرام علي أتنرت حرام وحلال نمو حلال لصديقي رياديات نرت حرام رياديات حلال hoggaanii fi hajuu taate kuni gartee xalaaqa hin jaamu je xalaaqa gartee hin jaamu hiriyaati halaal na haraam akkana hin jiru namni akkana jechuun kun xalaaqaa miti jechuun jira laa. وكأن ابن عباس فهم هذا من قوله تعالى أكوان آية قرآن الرافامي دي عبد الله بن عباس كذا akkana ju قد فرض الله لكم تحلة إيمانكم آية قرآن خجوزا حلالنا قرتي خخوت إذني ربين إذني قرتي إذني ربي قرتي دركما قده سمار جنان کا خخو بازو بعد قوله يا أيها النبي لما تحرم يدي ماري في رد حرام قوتي جيني خاقافة إرقمان ديما أكسد تقود ديزن حكمي رفي داك باتيس ديكي. وقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة جاء ابن عباس ربنا كنج جاء فإنه يرجمان الرمى العسلة على نفسي فكفر قردي أي يميني خفو إسارة كفارتا بازه تكاو بيري إسارة خخطيتي باتي تكا وقال باتي قوتة رجع إليهم ولم يعد ذلك ولم Yacudda jechu hin lakkooyne, zaalika xalaaqan, kakuu kana xalaaqatti hin lakkooyne. Rawaahu al-Bukaariyyu. Amma hadiisticha maal irraa fudhanna jennaan, wanaakuzu min al-hadiisi, hadiisticha wanni irraa fudhannu, anna tahriima zawjati, jaartiif irratti haraam godhuun, laa yakuunu xalaaqan, xalaaqan tahuu, wain kaana haa ta'ulleedha, yalzamu fiihi, isa keeysatti illee kanama qabu, kaffaaratu yamiinin, kaffaartaan kakuullee naa keeysan nama qabdu. Jaartiif irratti haraam godhuun, "Anti alayya haraamun wa halaalun lisadiiqii" jechuun xalaaqatti hin lakkaawwamuu jechuudha irraa fudhannaa. Hadiistichi hukmii rafiidhaa qabaa akkas jaaniin. Imaamu Shawkaanii yoonii fi hiikkan niyyate immoo xalaaqa ta'a jedhe, yoo hiikkan niyyachuu baate hiikka kinaayiyyiidha godhee Shawkaanii. Warri kas jiruus numa jira. Alaa kulli haal, namtichi tokko jaartii yoonii fi irratti haaraameessu taate, "Anti alayya haraamun wa halaalun lisadiiqi" yoonii fi kajuu taate, hiikkaadhatti hin lakkaawwamuu. Hadiisuma kana qabannee jechuudha, hadiisa Ibn Abbaas kana qabannee, marfu'aan hukmiyyiidha. Marfu'aan hukmiyyiin hujjaa ta'aa miireen jaartii yoonii fi kafirratti haraameessu taate hiikkaadhatti hin lakkaawamuu jechumarraa fudhannaa jee hadiisticha dabrirra. Yey izaara dhufuuf ta'a ayyee sassai kakuudha, kaffaarta baasa, kaffaartaa kakuu ayyeem ayyeem. Intalti gartee jawniidha, ogguma ol naqamte gartee, alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii irratti ogguma ol naqamte, wadanaa ergamaan dhiyaate gara isiidha. Qaalat, ni jette, "A'uuzu billaahi minka," gartee Rabbiin majan sirraa, gartee Rabbiin majan namaatu afaan kaa'e qaam. Faqaala, duuba ergamaan ni jee, "Yaa boo, majanfatte Rabbii guddaadhatti al ilhaqii, gartee dhaqqabi, gartee gara warra keeysanii dhaqqabi" jeen. Hadiisa Bukaarii tooteeyse. Annamnata aljawni, intalti gartee jawniidha, ta warra jawniidha, lammaa udkilat, ergamaadhaatu gartee fuudhe gaa isii. Taqaddama anna ismaha Amra, waqad saala Hafiz fil Fatih, Umaymata bintu Nu'man bin Sharahi Alkindiyyaa, وكانت من أجمل أهل زمانها، akkam bareeddu. Faqiila laha, isiidhaan ni jaame, yoo nii fi gartee isarraa maganfatte ergamaa biratti qooda guddaa qabdaa, hoggaa ergamaan sirra seene "A'uuzu billaahi minka" yoo jetteen ergamaan akkaan si jaalataa jaanii afaan kaayallaa. Akkasitti gaa jaalaluma ergamaa barbaaduu saniif jette isiin. Ergamaan "A'uuzu billaahi minka" isiin jennaan, faqaala, "Laqad cuzti," dhugaa majanfatte Rabbii guddaadhatti, "Ilhaqii, ilhaqii bi ahlik," gara warra keeysanii deem dhaqqabe. Alhiqii, alhiqii, ilhaqii akka lama qaraama jenneen. Yoo hamzaa kasraa goone ha'ii fataa godhan, yoo hamzaa fataa godhan ha'ii kasraa godhan. Hin galu laa ilha jenna, alhi akkana jedhe, alhiqii akkana jenna, alhiqii, ilhaqii, ilhiqii jennu. Guyyaa hamzaa kasraa goone ha'ii fataa godhan, bikasrati lamzati wal fatih, akka lama qaraamaa, fataas ni godhan, hamzaa kasraas ni godhan, ha'iis fataas ni godhan, kasraas ni godhan, akka lama qaraamaa numa jaanii. Rawaa al-Bukaariyyu, hadiisa Bukaarii odeeyse. ونأخذ من الحديث بين معناه بيته. ونأخذ من الحديث، حديث جمال رابط النان، أن قول الرجل، جتش قربانا، لامرأته، جارتي ساتين، "الحقي بأهلك" خجو طلاق هيكادتها، وهذا من كناية الطلاق، hiikaa kinaayaa irraa jechuudha. Hiikaa gartee yoo hiikaa dhaffadhe, "Alhiqii bi'ahlikiin" kun hiikaa dhaffeenaan hiikkaata. Yoo hiikaa dhaffadhuu baatan hiikkaan ta'u. Akkuma kaabuu haa "Alhiqii bi'ahliki" jeenimi Kaabbinu Maalik. Kaabbinu Maalik akkasiimi, "Alhiqii bi'ahliki" jeen, gaafa maaqqabiin irra kaayamte, gaafa adaammiin irra kaayamte san akkas jeemi hiikkaan ta'an. Kunoo kun hiikkaa ta'e, akka lachuttuu yoo hiikkan niyyatan hiikkaa ta'a. Yoo hiikkan niyyachuu baatan hiikkaan ta'u jechuudha. Lafziin sariihaa tan yaadatti naa jenne sadiuma jenneemi. Xallaqtuki, faaraqtuki, sarraahtuki sadeen tun niyyaadhatti naa jamtu. Kanaaf wamashtuqqa minhu anti xaaliqun ismal faayiliin fiduu, masdaraan fiduu, maadiin fiduu, mudaari'aan fiduu, akkuma fedhetti haa fidu, wanni waan kanarraa shaqqaqamu hundi niyaadhatti hin haajamuu akkas jedhaniin. Darajaan hadiisaa sahiha. Hiikkaa beeytuun beeyneen. Kanumatti hin jaaren. Kana a'uudhu billahi. Beereen ergamaa keessa. Egaa hin beeyne. Dhaqee isin bira. Hin beeyne jechuun kiyya kun. Waan hin beeyne hin beeku jechuun ilmiidha jedhe. Maal jee? فالكل من أهل المناهي الأربعة يقول لا أدري فكن متبعا جي أبان مراقيدا نومتي أبودي مذابا قدون سنو hoggaa waa gaafatama waan hin beeyne hin beeku tanaa zaffasaa nama isin gaafate mataa keessan dhoytan qaa goota dhugaa baru. Falkullu min ahli lmanaahi larba'a jedhe, warri mazahaba afreeni hundi yaquulu laa adrii fakun muttabi'aa jedhe. Atiis isaanuma jala deemi akkana jechuun ittiin qophooyne jechuudha, ittiin qophooyne jechuudha. Imaamu Maalikiin gaafii 40 gaafatameeti 30 fi wayi laa adrii. Ilmiin sadii umaan dhageenye: qaala Allahu ta'ala, qaala Rasuulullaahi, laa adrii. Ayya dabri yeey. Kana a'uudhu billahi. Beera nabiiti hin beeyne. Aishaa jettu niin fudhaa baranis waa guutuun asirra taa'utti hin jiru. Aishaadha. Eeji. Bar dhugaa. Aishaadha. Bakka dhageenyaan gaa yoo sarra hiitumu fidi. Ayyee maanaa himaan hin jirtu abba. Mee sossai. وعن جابر رضي الله عنه. Ammas Jaabir irraa hin gardeessi odeessi Rabbii isarraa jaalatu. قال قال رسول الله. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni jee. لا طلاق إلا بعد. لا طلاق hiikkaan hin taane إلا بعد نكاح eega fuudhan booda malee hiikkaan hin jiru. ولا عتق إلا بعد. ولا عتق ammaas gartee nama bilisoomsuunis hin jiru إلا بعد ملك eega gartee mallakatan malee. رواه أبو يعلى. Hadiisa kana Abuu Yaalaatu odeeyse. وصححه الحاكم haakimiin hadiisticha ni sahe. وهو معلول hadiistichi kun gartee dhukkubsataadha jedhuuba. وأخرجه ابن Ammaas hadiisa kana gartee Ibnu Maajaan odeeyse, Miqwar binu Makramaarraa odeeyse, مثله akkuma kadabretti. وإسناده حسن. Sananni hadiisa kanaa bareedaadha. لكنه. لكنه معلول ammaas gartee hadiistichi gartee معلول eeydanittuu deebine. Eeydan jechuun كلمة لا تستعمل إلا بين شيئين بينهما توافق في المعنى. مصدر عاد يعيد عيدا sadaffaa irra dhufa. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا طلاق hiikkaan hin jirtu إلا بعد نكاح eega nikaahati malee. ولا عتق إلا بعد ملك eega mallakte itqiin dhufti. رواه أبو يعلى وصححه الحاكم haakimiin hadiisticha ni saahe. لا عبرة بتصحيح الحاكم ولا عبرة بوضع ابن الجوزي ولا عبرة بإجماع ابن المنذر akkas jaaniinimi. وهو معلول hadiistichi معلول. لقد صح عن شرطهما من حديث عائشة وجابر وابن عمر وابن عباس ومعاذ. وقال ابن معين لا يصح عن النبي. وقال ابن عبد البر روي من وجوه إلا أنها عند أهل العلم معلولة. وقال الصحيح مرسل ليس فيه جابر. جابر keeysa hin jiru. وأخرج ابن ماجه عن المسور بن مخرمة مثله وإسناده حسن سنن حديثا لكنه معلول أيضا اتو ديبنه. درجان حديثا حسن جه، درجان حديثا حسن. معلول كان eenyu keessa jira jeesa? Aliyyi ilma Hasanii keessa jira jee akkas jee bar. Amma ونأخذ من الحديث hadiisticha maal irraa fudhanna jennaan, hadiisa Jaabir kana لا يقع gartee hin argamu لا يقع على امرأة الأجنبية. Xalaayni gartee anna xalaaqa laa yaqa'u alaa imra'atin ajnabiyyati, intala ajnabiyyaa takka irratti xalaayni hin argamuu jechuudhaaf ragaadha jedhe. Intala ammaan duran fuudhin takka xalaayni isii irratti hin argamu jechuudhaaf ragaadha. Hadiistichi wanni inni ragaa ta'uuf. Akka akkam jechuuti jennaan, kaan yaquula inna kaatu fulaanatan fayya xaaliqun, abalu yoo niin fuudhe isiin hiikamtu akkas hin ja'amu jedhe. Wamaa ahsana, maalumaa bareeche, maa qaala Ibnu Abbaas, waan Abdallaan ilma Abbaas je shay'an aziimii bareeche. Qaala Allahu ta'aalaa je Ibnu Abbaasin, yaquulu maal jedhe? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu idhaa nakahtumul mu'minaati thumma طلقتموهن، ولم يقل إذا طلقتموهن ثم نكحتموهن. Akkana jedhe Ibn Abbaasin. Alaa kulli haal, hadiisticha wanni irraa fudhannu hiikkaan eeganii haati malee hin argamu. Akkasuma ammaas itqiinis eega milkaadhaati malee hin argamu jechuma irraa fudhannaa jedhe. Darajaan hadiisaa hasan dabrisa. وعن ابي بن سعيد عن ابيه عن جده Ayyam. قال قال رسول الله صلى الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbiin ijee لا نذر لابن آدم. Laa nazira, qodhaan hin jiru gartee ilma namaatiif, gartee qodhaan hin jiru فيما لا يملك. waan hin qabne keeysatti. ولا ولا عتق، ammaas gartee itqiinis hin jiru lahu isaaf فيما لا يملك, waan hin qabne keeysatti. ولا طلاق. ولا طلاق له, gartee hiikkaanis hin jiru ilma namaatiif فيما لا يملك, waan hin mallakanne keeysatti. أخرجه أبو داود. Hadiisa Abbaa Daawwidiitu odeyse, Tirmiziinis hadiisticha odeyse, وصححه, Tirmiziin hadiisticha ni saa'e. ونقل, gartee naqalamee jira Bukaarii irraa, أنه, gartee hadiisni kun أصح ما ورد فيه, gartee irra jabaa waan baaba kana keessa dhufeeti jechuun. Hadiisni Amri ibnu Sheybi sahihaas hin ta'u, hasan da'iifaas hin ta'u, hasanumarra ta'a. Waan raawiin isarraa odeysu gartee da'iifa hin ta'ini. Raawiin isarraa odeysu gaafa da'iifate da'iifa gabbu'aa, akkas jaaniin qaayidaadha. ونأخذ من الحديث, حديث كمال رافض ينان ما أخذنا من الحديث الذي قبله, وأنما حديث الرادور رافض النجي. وأيضا نأخذ منه زيادة, حديث كوان رافض أنه أن من نذر شيئا معينا, namni waan maqaa dhawamtuu takka qodhaa godhe, لا يملكه, kan qabne, فليس عليه شيء, wanni takka isarratti hin jirtu. كأن يقول, meesan akka akkam jechuudhaati jennaan, akka jechuudhaati: إن شفى الله مريضي, yoo rabbiin dhukkubsataa kiyya kana naa fayyise, فلله علي أن أعتق عبد فلان, gabricha kiyya ka abalu ja'amu bilisoomse, أو أتصدق بشاة فلان, re'ee abalu ja'amtu san, re'ee akkanaaf akkanaa san, gartee re'ee akkanaaf akkanaa ta'amata hanganaa niin sadaqadha hoggaa rabbiin fayyiseef, wanni takka isarra hin jirtu jechuudha. Nuuqannaa darajaan hadiisaa hasan dabrirra. وعن عائشة رضي الله عنها Ayyem. عن النبي صلى الله عليه وسلم. عن النبي صلى الله عليه وسلم, نبي ربي الرافو فوت عائشة, قال غرتي نبي نجي: qalamni gartee fuudhame, عن ثلاثة, nama sadii irraa qalamni fuudhame. عن النائم, badal irraa godhuu jira, takka عطف بيان jaaniin, nama rafurraa gartee fuudhame hanga gartee hirriiba irraa dammaqutti. Ammaas mucaa xiqqaa irraa gartee fuudhame hanga nama guddaa ta'utti, hanga ballaqutti. Ammaas qalamni maraataa irraa gartee fuudhame حتى يعقل, gartee hanga aqlii qabaatutti, takka hanga gartee waa adda beekutti, takka hanga beeyfatutti. Hadiisa jara afreenii fi gartee Ahmadiitu odeyse. Muraanni Hafiz Ibnu Hajar jara shaneen jechuudha illa Tirmiziyya itti naqee irraa baase jaaniin. Hadiisa kana Hakimin nisaa'e, وأخرجه Ibnu Hibbaan, gartee Ibnu Hibbaaniin hadiisa gartee nisaa'e. رفع القلم, qalamni fuudhame nama sadii irraa. عن النائم badala, akkuma nama kam jeeti: رفع القلم عن النائم حتى يستيقظ, hanga dammaqutti. Mucaa xiqqaarraa hanga ballaqutti, حتى يكبر jechuun hanga ballaqutti jechuudha. Maraataarraa hanga dhinutti, hanga beeyfatutti. رواه أحمد والأربعة. Muraanni Haafiz Ibnu Hajar jara shananii odiise jechuu, illa Tirmizii. وصححه الحاكم وأخرجه Ibnu Hibbaan. Hadiisticha maal irraa fudhanna jennaan, أن هؤلاء الثلاثة لا يقع أو لا يصح طلاقهم ولو تلفظوا بكلمة الطلاق. Kalimaa xalaaqaa illee yoo dubbatan namtichi rafu. Namtichi maraataa mucaan xiqqishaan kalimaa xalaaqaa yoo dubbate xalaayinii isaanii hin argamuu jechuudha irraa fudhanna jee. Takka ammoo xalaayinii isaanii fayyaan ta'uu jechuudha irraa fudhannaa. Darajaan hadiisaa sahiha. Dabri irraa. Baabu rajaati gartee baaba deeffatuu dhalaa itti nuu dubbachuuti, baaba deeffatuu dhalaa itti nuu dubbachuuti. Ayye. Imraan bin Huseyni gartee ni gaafatame, ani rajuli gurbaarraa gartee ni gaafatame. Yuxalliqu kahiiku gartee jaartii isaa eegana gartee katti deebi'u, walaa yushiidu kan ragaan goone. Faqaala gartee fil jawaabi deebisaa keessatti Imraan inni jee, ragaa godhi jiin ammumaan kana gartee alaa xalaaqiyaa gartee alaa xalaaqiyaa gartee hiikkaa isii irratti ragaa godhi jiin kana, waa alaa rajaatiha deeffannaa isii irratti gartee ragaa godhi jiin. Hadiisa Abbaa Daawudii tooteeyse hakaza mawquufan akkanumatti gartee mawquufa godhe, wasanaduu sahihun sananni hadiisa kanaa gartee sahiha. Wa akhrajahu al-Bayhaqiyyu bilafzi anna Imraan bin Huseyni su'ila ni gaafatame ammarraa jaa nama deeffaterraa, imra'atahu jaartii isaa nama deeffaterraa, walam yushiid karagaan godhin. Faqaala gartee ni jee, fi gayri sunnatin gartee sunnaa nabiitiin alatti gartee deeffate jee. Sunnaan nabii ragaa irra godhudha, ammumaan tana gartee kanaa ragaa godhu. وزاد الطبراني طبراني نيدي في رواية ودو تكا خيزتي، ويستغفر الله رب الرقرتي أرار ما برباد يجوريدي. باب الرجعة لغة العود إلى ما فارقه وانما دران الدبين تكت ديبيودا، وشرعا إعادة ديبسودا مطلقة غير بائن إلى عصمة النكاح بغير عقد. Intaloo hiikamtuu taate takka tani kaan irraan dhumin gara gartee hidhaa nikaadhaa as deebisuudha jee, haareetti nikaa godhuudhaan alatti raja'atu jechuun kun jechuudha. Imraan bin Huseyni irraa insi odeyse, Rabbii isarraa jaalatu, annahu su'ila Imraan bin Huseyni kun ni gaafatame, ani rajuli gurbaadha, yuxalliqu imra'atahu jaartii isaa hiikurraa eegana gartee kadeeffatu haragaan goone. Faqaala ni je Imraaniin fi jawaabii deebisaa isaa keessatti, ragaa godhi jiin alaa xalaaqihaa jaartii hiikuu irratti, wa alaa raja'atihaa jaartii deeffatuu irra ragaa godhi jiin ganaa. Hadiisa Abbaa Daawudii odeyse akkamitti haakazaa mawquufan kunoo akkanumatti adoo nabitti hin galchin. Wasanaduhu sahihun waa sadi qaba: ittisaala sanadaa, adamu shuzuuz, adamu lillaa, waa lama hin qabu jechuu. وأخرجه البيهقي بلفظ أن عمران بن حسين رضي الله عنه سئل أين أما الراجع الرا قافتame nama jaartii isaa deeffaterraa, ولم يشهد karagaan godhin. فقال ni jee fi jawaabii deebisaa isaa keessatti, sunnaa nabiitiin ala deeffate jee. Sunnaan nabiidhaa ragaadhaan deeffachuudha. Haya ammumaan tana ragaa godhi jaan. زاد الطبراني في رواية oduu takka keessatti، ويستغفر الله araarama kadhadhu ja'an akkana jedhe. والحديث دل hadiistichi nu qajeelche maal irratti؟ على ما دل عليه آية القرآن aayanni quraanaa gartee aayata gartee آية الطلاق aayata gartee xalaaqaa، وهي قوله وأشهدوا ذوي عدل منكم خجو بعد ذكره الطلاق eega xalaaqa dubbate. وظاهر الأمر وجوبا zaahir amriidha amma hoggaa jaartii hiikan ragaa irra godhuun, hoggaadha ammaas jaartii deeffatan ragaa irra godhuun waajiba moo waajibaa miti keessa khilaafaa jira. Qowliin irra jabaadha sunnaadha, amriin amrii sunnummaadhaati, amrii irshaadaati akkas jaanin. Itaaf namni harkaa qabu laala akkanuma jaa akkumaan hanjuukan sossa irra fit. Abdallah ilma Umar irraa hin gartee si odeessa, Rabbii isaan lamaan irraa jaalatu. Ibnu Umar gisee jaan gartee qaayidaadhaan lafa jira gartee Abdallah Umar rabu'a jaaniin, Umar isa qofan qabu. أنه ابن عمر لما طلق hogguma hiike jaartii isaa Aminaa binti Khifaarsan، قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي gartee لعمر gartee abbaadhaan ni jee, مره mucaa keessan gartee ajaji isii adeeffatu, Aminaa gartee binti Khifaarsan adeeffatu gartee isii ajaji jeen duuba. Hadiisa Bukaarii Muslimtu odeeyse. تقدم الكلام عليه حديث ابن عمر الرد حاسوين دبره بما يكفي من غير زيادة adoo ziyaadaa itti ida'uudhaan maleetti raja'atu jechuma kanaaf fide malee. Haasawa hadiisa Abdallaa ilma Umar dabarsine jedhe. Wayii nurraa hafe. Sitti haasawine irraa.